Achama arkafune da watota fi agefatota sagale America akamultan sagale America sagantan afan oromo radio ni dan dambali gababa meter bandi didami lama didami shanif sodomi tokorati televisione dani itio sati dan kallati dan magala Washington DC studio shantami sadafa irra esnider guyan harra wutata onkololesa didami shan barakuma lama didami tokko akala kopsa topia timmo onkololesa kudashan barakuma lama fi kudafur kanisim kesu mesajiru an bafkadu morodati gulalan kopi kenya namo dandit kopi kenya kana kara media hawasatin tamsasa dani kan kindesitu tigist gamet producer in kenya kan kopi kana esnin gahajiru nugusu tamreti oduwan harraf kamnu kan nufke sutummo jallan ne gamadati atamoltan oduna raf kamnu kuno General Sadar Kaulana ka Sudan Abdul Fattah Al-Burhan lafsi rohata tamaka lafsa yotau counseling biyetti ka warana civilo tarra hunde fame biyetti wogala mandar banib gagge sature diganiru warani biyetti mumicha ministera Abdullah Hamdoki fi angota biro counseling biyetti bulchajiru egahidani bod Al-Burhanin tuta wuduf witatarra ibsakana kenan Minister Rode Fanno ka Sudan marsariti rattib samat ansu kan ittifufe yotau Hamdok kaid aman fonkolcha motumma degeru wandidani fijeda Hamdok hidamusani gabasne gadaga meboda kartum kesat mormin ka ejra oduboda gabasa kamna Ethiopian dilbata kalesa halella samir ragagge famu tigrai ratti kan ittifufte yotau halella nakasi torbangutuf jedukun Humnoti Tigray harka caala to atajira nirat gagge famajira halella ni tokko mais abrike sakajru bakalenji addabil summa ummata tigrayo kanti pelle firatti qiyafate jedan dubbi mamotumma Ethiopia lagasa tullu inni lamafan adwa ke sakajru warsha warana ti pelle fin to atamurratti ta ufi gutummat barbadausa ibsi motumma Ethiopia base besejira Inni maiz abri sun baka TPLF na mota seran ala funan na te tilenji sufi. Meesha le gurguddo ke sati kufatu kajiran dubbi maam motumma kiyafan hali laga gifamis fit ankabe akature namirkane sajiraniru. Moran bak atto ta nanno sana jirangaru hirru kutamne jiramejira. Dubbi maam TPLF geta chora daro itarsi fakka ibsanit. Halella mais abri ratti gagge fame hospitala dosa na jiru cena dausa wailo takorra daba fatte rajedan hangam be kutti namni midame hinjiru jedani halella dwaratti gagge fame jedame ratti garu ode fanno tokko yun qabu jedani motumman akawan gutumman tigray walta lenji tate ti fakke sajira jedani kun wan hi kan qamne fi walta lenji jedaman kan hin qamnu jedani jiru Gamakanin odugabasa radio sagale America mulugeta asbaha makale raka gabasetti halella ni dola manetti gaggefame kun namota nagaratti midda gudda gesisu saatti gafatamtum biro communicationi bulchisana anno tigray adelia kasa dubbatani juru torbandar be kase namota naga makale ke saratti halellan tayara qiyafati gaggefama akature enni dilbata kale samotti fufinsa sadurati jedan adelian kana mandura lol tota ambarbada ifsama meture warsha wucu almada dabamsisuf kagagge fame dajadan gamakanin nanno hospitala mais abri talellan gagge fames namota nagaratti kan qiyafate wali galani ummata tigray dabamsisuf demsi jiru ittifufusa ifsa jadan adelia kasa lubuna mafi qabeenya ratti miida guddan daqabu saibsani miida daqabe sirritti baro fi sararri qunnamti wanin jirreef jecha himbe kamne jedan gamakanin TPLF ifsa basen bakadda dad injifanno gonfacha akajiru ifse rajechudan mulugetas baha maqale ragabaser koren birki ala kan manamare United States Ethiopia kan ilalen murti dabarsejira murtin kunis hokari biyetti ke sat umra kagudatu akasumas sumnotin Ethiopia fidattoni addabli summa ummata tigra giddut battalu matti dukasa dabin sakata ugafatera gutum magabasa kana odubodatti debina ajaja al shabab durani muktar ali akkamana ke sambane dorkamunko filanno tirmadde akawajiran qabanne fi jedejira Maka Abu Mansur jedamun kabeka munamni kun ittana hoggana al-shabab kanture yotau barakuma lamaf kudator bagare al-shabab kesa ega akka hamatti walittibu inzi umma meboda ise bai
Motumman Somalia gane ba usa kana jalqaba kan farse yoto boda garu filanno presidentumma barakuma lama afku da saddeet gagge famut akanir manne fide magala Mogadisho kessa manakeessa akam ban erga barakuma lama afku da saddeeti kaase hidame ka jiru abuman sur radio sagale america fakkeeset manakeessa tidamunko siyasa ramadde jedeera akkan filanno ratin dorgomne tisuf filanno biyetti kibadiya kessa taurra Nait tisuf nait anjade. Farmajon marsala mata filamu himfeu jade. Lammi wan Somalia iddo hunda jirtan. Farmajo sagale tokkolle akkallan nijechun Abu Mansur gafate jira. Kadagge fata jirtan sagale Amerika saganta Afaan Oromoti. Presidentin United States Joe Biden senatorota ijota an lama walin dilbata kalesa. Walgayid unfa kan barbaachisaate gaggeessanii jiru kunis waa'ee baasii karoora safety netii fi qilleensa naannoo kan maallaqni hanqifamaa jiruu fi wixata har'aa koongireesatti dhiyaatu irratti dubbachuuf ture hoogganaan demokiraatota seenata keessaa Chuck Schumerii fi demokiraatichi senatara Virginia dhiyaa Joe Manchin kan bajetii Biden dhiyeessan ka doolaara tiriiliyoona 3 fi tuqaashanii karoorsan hedduminaan akka gadi cabu gaafatan waliin ture. Ibsi Presii White House biraabee akka jedhutti sadeenuu karoora ijaarsaa ajandaa jedhu jalatti marii gaarii gaggeessanii jiru. Kunis lammiiwwan United States hojiitti akka deebi'an gochuu fi diinagdeen biyyattii namoota sadarkaa olaanaa irra jiran qofaaf otoo hin taane uummata diinagdee sadarkaa gidduu galeessa irra jiran akka argatan gochuuf keessaa qaba. Marii sadeen isaanii gidduutti gaggeeffame jijjiirama argamsiisuuf akkatti fufu quba wal qabaachuuf walii galuu isaanii marii kana gaggeessuufis miseensonni baay'een irratti hirmaachuu isaanii ibsamee jira. Afgaanistaan keessatti gargaarsi dhala namaa barbaachisu haalaan dabalaa deemuu isaa kan ibsan dhaabbatoonni tokkummaa mootummoota walakkaan uummata biyyattii miliyoona 22.8 baatii dhufu sadaasaa qabee hanqina wabii nyaataa kan isaan mudachuuf jiru ta'uu ibseera. Jaarmeeyaan nyaataaf qonnaa kan tokkummaa mootummootaa akkasumas sagantaa nyaata addunyaa qorannoo walii wajjin gaggeessan akka ibsetti caama walitti bu'insaaf diinagdeen gada deemaa dhufuun walitti dabalamee jireenya isaanii miidhee akka nyaata dhaban taasise. Kanneen rakkinaaf saaxilamuuf jiran keessaa miliyoona 3.2 ijoollee umrii 5 gadi dhuma waggaa kanaa jechuun baatii 2 booda hanqina nyaataan gidiramuuf jiru jedhame kan eegamu ta'uu qorannaan gaggeeffame hubachiisee jira. Baatiin qabbanaa fi cabbii seenaa yeroo jiru kanatti namoota gargaarsa eeggatan dhaqqabuu irratti immoo rakkoo uumuunsaa gabaafamaa jira. Oduun ammaaf qabnu kanuma. Tole oduu dhaafi jaallannee galateeffachaa amma immoo gara oduu ispoortii gabaabaatti ceena. Kun ispoortii har'aaf qabnu kunooti. Sanbata kaleessa biyya Ispeen magaala Valeensiyaa keessatti fiigicha walakkaa maaraatoonii taasifameen lammiin Itoophiyaa Letta Sanbat Gidayi sa'aatii 1:52 xumuruudhaan rikoordii haaraa galmeessitee mooteetti. Shamarree waggaa 23 kan taate Letta Sanbat Gidayi rikoordii kanaan dura lammii Keeniyaa Ruut Chippingeetichiin qabamee ture. Isa sa'aatii 1:04:01 fooyyessite. Latti Sanbat yeroo ammaa rikoordii fiigicha meetirii 5:14:06 xumuruudhaan kan meetirii 10,000 immoo 19:09:01 barana hingiloo irratti moo'uudhaan lammaniinuu rikoordii addunyaa qabattee jirti. Inni isheen yeroo jalqabaatiif fiigde rikoordii haaraa itti galmeessuu dandeesse fiigichi maaraatoonii walakkaa rikoordii ishee isa sadaffaadha. Atileet Yaalem Zarfii Yohaalaaw sa'aatii 1:03:51 xumuruudhaan fiigicha kanaan lammaffaa baate. Garee dubartootaatiin dorgomtoota 10:10 xumuran keessaa 5 isaanii lammiilee Itoophiyaati. Dorgommii Valeensiyaa kanarratti dhiirotaan walitti aansanii kan mu'uu danda'an lammiilee Keeniyaati. Abeel Kipchumbaa 58:07 xumureeti kan tokkoffaa ba'e.
Dorgomtoota dhiiraa kanaan lammiin Itoophiyaa Muktar Idris daqiiqa 58 fi sekoondii 40 xumuree jaaffaa ba'eera. Dorgomtoota tokkoffaa amma 10ffaatti bahan keessaa sagaleen isaanii lammiilee Keeniyaati. Hirmaattonni fiigicha kanaa amma 7ffaatti bahan daqiiqa 59 gadi galmeessuun isaanii fooyya'iinsa fiigicha maaraatoonii walakkaa kan agarsiisu akka ta'e gabaasameera. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya sagalee Ameerikaa sagantaa Afaan Oromoo Galgala keessaa saalama walakkaa jalqabee agasaa 3tti teessoo keenya saatalaayitii Itiyoosaat kan armaa gadii irratti nu argachuu dandeessu. VOA Ethiopia Channel yookaan NSS Itiyoosaat Virtual Channel 57 degrees east irratti. Lakkoobsa daaka sistemii Virtual Channel ammoo daawwattootaaf dhaggeeffattoota Itiyoopiyaa, Eertiraaf, Jibuutiitiif 6230, ka Somaaliyaatiif 6231, ka Keeniyaatiif 6232, ordooftoota VOA 24 yookaan VOA 24 6233, akkasumas daawwattoota VOA TV yookaan TVMC Duwajaaf 6229. Kana malees marsariitii keenya VOA Afaan Oromoof fuulawwan miidiyaa hawaasummaa keenyaa ka Facebookii, Twitterii, Instaagraamii fi YouTubeii irratti nu argachuu dandeessu. Kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa Afaan Oromooti. Amma immoo gara gabaasaalee keenyaatti darbina. Siyaasni biyya Sudaanii ji'oottanii fi torbawwan darbanitti danfaa turee guyyaa kaleessaa immoo gara bifa addaatti jijjiiramee jira. Akkuma kanaan gareen loltoota muummicha ministeeraa isa kanaan dura mootummaa sibiilotaatii fi loltoota hoogganaa turan Abdallaa Hamdookiin taayitaa irraa buusee aangoo qabateera. Jeeneraalli olaanaan biyyattii Abdul Fattah Al-Burhaan labsii yeroo atattamaa baasuu isaaniitii fi mootummaa kanaan dura waggaa lamman darbee fi taayitaa irra ture diiguu isaanii dubbataniiru. Gabaasa kanarratti Tujubee Horaa waan qindeessite qabdi. Ajajaan waraanaa Sudaan gameessi Leetinaa Jeneraal Abdul Fattah Al-Burhaan mana maree siiviiliif waraanni walitti dhufuun hundeesseef kan waggoota 2 biyyattii hoogganaa ture diiguudhaan labsii yeroo hatattamaa labsan. Al-Burhaaniin erga humnoonni waraanaa muummicha ministeeraa Abdullaa Hamdookiif aangawoonni mana maree walabaa kanneen biroon to'annaa jala oolanii booda tuuta oduuf ibsa kennan. Kan ibsa marsariitii irratti maxxansuutti fufe ministiriin odeeffannoo Sudaan Hamdook funqolcha mootummaa waan didaniif jecha to'annaa jala oolan jedhe. Erga Hamdook wixata to'annaa jala oolanii booda hiriirri mormii kaartuum keessatti gaggeeffamuu qabe. Ridda mustaxiila ayyaan kaan al-musammayaat ayyaan kaan al-mubarraat ridda mustaxiila haza bayaan awwal kuruja shacaba Sudaanii waa shajara jamaahira shajara nisaan warri jaalan. Televiziyoonni naannoo ka Sudaan akka gabaasetti muummichi ministeeraa Abdullaa Hamdook mana akka hin baane ugguraman. Maddeen maatiirraa hubachuun Rooyters akka gabaasetti humnoonni waraanaa wixata har'aa ganam mana muummicha ministeerichaa weeraran. Ministeeronni kaabinee 4 fi miseensonni siiviilii 1 kan mana maree Sudaan illee to'annaa jala ooluu televiziyoonni Al-Hadaat gabaasee jira. Hoogganoonni paartiif aangawoonni mootummaatti dabalaallee to'annaa jala oolanii jiran. Tajaajilli intarneetii kaartuum keessaa addaan cituun gaazexeessonniif qabsaa'onni mirga namaa kanneen gamasii gabaasaa jiran beeksisaniiru. Buufati xayyaaraa ka sadarkaa addunyaa Sudaan illee cufamee jira. Ministiriin odeeffannoo fonqolcha mootummaa sana balaaleffachuudhaan kanneen hidhaman martinuu akka hiikaman gaafachuusaa Rooyters gabaaseera. Hundurumaan keessaa humnoonni waraanaa waajjiraalee haadhoo televiziyoona mootummaaf raadiyoo weeraruudhaan hojjettoota illee to'annaa jala oolchuu gabaasi kunitti dabaluun hubachiiseera. Mormitoonnis waldaan ogeessotaa Sudaan kan waldaa daldaltootaa of keessaa qabu wixata har'aa daandilee kaartumitti gabba'anii mootummaa ce'umsaaf deeggarsa qaban akka mul'isan waamicha godhaniifiin hiriira bahaniiru. Those in support of a military takeover will argue that this is a correcting quote-unquote of the path of the revolution. But I think many who... Deebi'uun qabu, deebi'uun danda'u, mootummaan dullachi sababaa sakamiinu, deebi'uun danda'u kun ibsa uummati kenne ka jalqabaati. Dubartoonniif dhiironni demokiraasiif jireenya siviilotaa irratti shira hojjetamu kamiinuu hin fudhannu jedhan.
Hayyuu dinagdeef diplomaatii ta'uun tokkummaa mootummootaaf hojjetaa akka turan Hamdok hagayya bara 2019 keessa muummicha ministeeraa mootummaa ce'umsaa ta'uun muudaman. Dhaggeeffattoota keenya amma immoo gara Sudaanii gara biyyaatti deebina. Itti gaafatamaan waajjira carraa hojii uumuu magaalaan laqamtee obbo Malkaamuu Faayisaa Dheengadda qaamolee hin beekamne jedhamaniin akka ajjeefaman waajjirri bulchiinsa magaalaa laqamtee beeksiseera. Itti gaafatamaan waajjiricha obbo Misgaanaa Waaggaarii akka jedhanitti ajjechaa kanaan walqabatee namoonni shakkaman kudhan to'annoo jala oolaniiru. Gabaasa kana Naakoor Malkaatuu Amboorraa qindeesse. Itti gaafatamaa waajjira bulchiinsaaf nageenyaa magaalaa Naqamtee obbo Misgaanuu Waaggaarii akka jedhanitti itti gaafatamaa waajjira carraa hojii uumuu magaalaa Naqamtee obbo Malkaamuu Faayisaa Dheengadda jechuunis gaafa sanbata duraa waaree booda rasaasa dugda duubaan itti dhukaasameen kan ajjeefaman haala isaas akkasitti ibsu obbo Misgaanuun. Naannoo kamitti kakkuun kan ta'e? Sirni awwaalcha obbo Malkaamuu kaleessa bakka maatii firootaaf namootni biroo jiranitti raawwatamuu dubbatanii ajjeechaa isaanii wajjin wal qabatee shakkiidhaan namoonni 10 ta'an qabamanii qoratamaa jiru jedhan obbo Misgaanuun maalummaa namoota obbo Malkaamuu ajjeessuun shakkamanii ilaalchise illee qaamota hin beekamne jechuun waan ibsan qabu. Waa'ee miilta hojii isaanii duraaniif haala hojii isaanii ilaalchise obbo Misgaanuu waan jedhan kunootti. Magaalaa Naqamtee keessatti obbo Misgaanuu waggoota lamaan sadan darban keessatti qaamolee hooggansa mootummaa akkasumas namoota garaagaraa irratti tarkaanfiin akkasii kun fudhatamaati kan inni ture kanaan dura. Waan kana rakkoo kana balleessuun maaliif hin danda'amne laata? Yookaan adeemsi seeraasaa maalirra ga'ee jira laata? Tarii namoota kana hordofanii seeratti dhiyeessummaaf hin danda'amne? Waggoota darban afran keessatti qaamolee eenyummaan isaanii hin beekamu jedhamu kanaan
hoggantootni hojii mootummaaf lammiilee nagaa hedduu ajjeefamaa turuu isaanii kan dubbatan obbo Misgaanuun adeemsi qorannoo isaas poolisii biratti argamaa jedhanii jiru. Gabaas sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amboorraa. Mana maree bakka bu'oota mootummaa Yuunaayitid Isteetsitti koreen dhimma alaa waa'ee Itoophiyaa irratti buuxnee furmaataa kan jedhu yaada tokko baaseera yookaan immoo dabarseera. Miseensi mana maree Kaareen Baas dhimmicha irratti ibsa kennaniiru. Tuujuu beetu dhimma kana ilaale. Kamisa darbe koreen dhimmooti alaa mana maree bakka bu'oota uummataa Yuunaayitid Isteets ka fooyyeffame seera HRES 445 jedhuun jeeqamaaf dhiittaa mirga namaa Itoophiyaa keessaa mara balaaleffachuu akkasumas walitti bu'iinsa gama kaabaa biyyattii keessaa gareen wal fincilan dubbiif wal barbaaduu akka dhaaban mirga namaa akka kabajan gargaarsa namoomaaf dhorkaa malee akka daandii saaqaniif himannaa gocha gara jabinaa qabatamaa ta'eef qaamni walabaa akka qoratu waliigaltee akka agarsiisan gaafatee jira. Murtiin ejjennoo sun erga darbee booda miseensa mana maree kataan Kaareen Baas ibsa armaan gadii baasanii jiran. Baatii sadaasaa bara 2020 keessa haleellaa adda bilisummaa uummata Tigraay maadhee humna ittisaa biyyoolessaa Itoophiyaa irratti jalqabeen humni ittisaa deebii kenne. Walitti bu'iinsi kunis ennaa gareeleen lamaan tooftaadhaan humnootii biraa waliin tokkummaa uummatanitti gara naannolee Affaariif Amaaraatti babal'ate. Jijjiiramni ta'ee waliigaltee lola dhaabinsaa yoo tolfame malee walitti bu'iinsi kun kutaalee biyyattii kabirottis ni babal'ata sodaa jedhuun qabaa jedhan baas. Itti dabaluudhaanis murtiin ejjennoo sun adda bilisummaa uummata Tigraay ijoollee loltummaatti bobbaasuu dhaabuu qabaa humnootii isaa naannoo Amaaraa keessaa baasuu qabaa walta'iinsa abaa oshanee humna hidhatee socho'u kan waraana bilisummaa Oromoo waliin qabu dhaabuu qabaa jedha. Murtiin ejjennoo sun itti fufuudhaan hojjettoota gargaarsaaf gargaarsa namoomaaf battala kanneen walakkaa miliyoonaa ta'aniif haala beelli fakkaatu isaan mudateef akka dhaqqaban daandiin saaqamuu qabaa jedhee jira. Itti dabaluudhaanis raayyaan ittisa biyyoolessaa Itoophiyaa guyyaatti konkolaataa gargaarsaa 100 gara Tigraayitti erguu qaba. Humnootiin TPLF'n hoogganamanis konkolaataa gargaarsaa to'achuuf meeshaalee gargaarsaa saamuun qaban akkasumas konkolaattonni kun gargaarsa dabalaa fe'atanii deebi'anii akka seenaniif ba'an gochuuf daandiin akka saaqamu gaafata. Murtiin ejjennoo sun. Kaareen Baas itti fufuudhaan walitti bu'iinsa kanaaf furmaati waraanaa hin jiru jedheen amana kanaaf yoo mariin biyyoolessaan geggeeffamu ta'e biyyattiin addaan caccabaa jirti yaaddoo jedhuun qaba jedhan. Jeequmni Itoophiyaa keessaa kun yoo itti fufe ugurri bulchiinsa biyya kootii irra kaa'amuu mala Itoophiyaan hirmaannaa isheen AGOA keessatti qabdu murtaa'aa ta'uu danda'a sodaa jedhuun qaba jedhan. Walitti bu'iinsi kuniif rakkoon namoomaa sababaa kanaan mudate dandeettii Itoophiyaan akka utubaa ardittii taatee itti fuftuuf akkasumas nagaaf nageenya naannoof gumaacha isheen gootu dadhabsiisa. Kanaaf haala kana jijjiiruu qabnaa jedhan jedha ibsi. Miseensa mana maree bakka bu'oota uummataa Yuunaayitid Isteets Kaareen Baasiin ba'e kun. Hayyee hordoftoota keenya amma immoo gara qophii keenya isa xumuraatti darbina waa'ee COVID-19. Itoophiyaa keessatti lakkoofsi namootan COVID-19 du'aa jiranu sababni dabalaa deemaa jiruu fi waan namoonni of eeggannoo hin taasifnee fi akka ta'e jiraattonni magaalaa Finfinnee sagalee raadiyoo Ameerikaatti himaniiru. Inistituutiin fayyaa hawaasa Itoophiyaa gama isaatiin akka jedhutti hawaasichi of eeggannoo yoo gochuu dhabaate rakkina kanaan wareegama barbaachisaa hin taane gatii barbaachisaa hin taane kaffalaa jedha. Sahayi Daamxoo gabaasa itti aanu qabdi. Jiraataa magaalaa Finfinnee kan ta'an obbo Tasfaayee Lammeessaa hammeenyummaa COVID-19 hubatee namni kamiyyuu of eeggannoo irratti itti gaafatamummaa fudhachuu qabaa jedhan. COVID-iin xinnoo of eeggannoo irratti hanqinni jira. Namoonni baay'een hin godhatu maaskii. Namoonni kaan hin godhanne immoo jiru. Fakkeenyaaf waajjiraalee mootummaa namoonni hojjennu dirqama hin godhata. Fayyaa namaatiif waan ta'eef
ajaja simbarbadu ajaja polisi ajaja wattadaran barbadu kun nutulubbu kenya dabawantef of egenne maati kenya tina ganjirachuf maski gorachun filanno sadurat injeran kanaf namonni harka sasdigachu qaba sanitizer is gorachu qaba namotinu beknu nubradu majiru wantef COVID irratti qoosaan barbaachisu qoosaa lubbuuti waan ta'eef abiddaan taphachuu ni barbaachisu hin jiran. Erga COVID-19 Itoophiyaatti mudateen as namoonni 6,000 ol ta'an lubbuun isaanii sababa vaayirasii kanaatiin darbu odeeffannoon ministeerri fayyaa Itoophiyaa irraa argame ni mul'isa. Yeroo ammaa hawaasni hubannoo qaba. Hubannoo dhabee miti kan jedhan ammoo aadde Beetleem tasfaayetiin. COVID laayi abzaanyaawu sa'o ayitakkamuu maaliif chalal. COVID irratti namoonni hedduun hin fayyadaman jechuun ni danda'ama. Keessumaa naannoo gabaatti namni fayyadamu hin jiru. Kun immoo dhibaa'ummaadha malee hanqina hubannooti jechuun hin danda'amu. Dr. Gaarummaa Daani'eel muuxannoo isaaniirraa ka'uudhaan hammeenyummaa COVID-19 akkasumas dagannaa hawaasa biratti mul'atu ibsanii jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf biyya keenya keessatti aga weerarri sun itti babal'ataa jiruu fi eeggannoon uummataa wal simaa hin jiru. Dhukkubichi baay'ee babal'ataa jira. Eeggannoon namaa garuu baay'ee gadi bu'aadha. Keessumaayyuu karaa maaskii godhachuu, fageenya ofii eeggachuu, fageenya qaamaa jechuudha. Isaan sanarratti dadhabinni guddaan mul'ataa jira. Inni sun akkaataa jireenya hawaasummaa keenyarraas ta'uu danda'a. Garuu of eeggannoon baay'ee gadi bu'aadha. Ofuma kurraati kaasee yeroon ilaalu keessumaa maaskii godhachuu irratti rakkoon fi hanqinni baay'een mul'ata gaa biyya keenya keessatti. Anuma fakkeenyaaf iddoo iddoon itti goggodhanne jira. Yeroo sana garuu irraanfachuu irraan kan ka'edha. Yeroo baay'ee kanan hin godhanne garuu gaafa itti yaadadhu garuu nan godhadha. Namooti baay'een garuu akka koronaan hin jirreetti kan yaadanii dhibeen sun akka hin jirreetti kan yaadanii tun godhatiin deeman namoota baay'ee numa argina egaa. Ana akkan yaadutti rakkoo ni mul'atu amma akka dhibaa'ummaattis nan ilaala. Kan biraa hubannoo irratti natti hin fakkaatu. Namooti hubannoo qabu akka dhibeen sun miidhaa geessisu namoonni baay'een beeku. Garuu dhibaa'ummaa natti fakkaata kan namni of eeggannoo godhaan jirreef. Institutiin Fayyaa Hawaasaa Itoophiyaa akka beeksisetti hawaasni of eeguu fi akkasumas maatii isaa darbees lammii isaa COVID-19 irraa ittisuudhaa fi tooftaalee ittisa COVID-19 irratti xiyyeeffannoo kennee hojjechuu qabaa jechuun hubachiiseera. Dr. Miikiyaas Tafarraa Institutii Fayyaa Hawaasaa Itoophiyaatti itti aanaa hoogganaa qindeessaa Balaatasaati. Tooftaalee ittisaa hundi keenya xiyyeeffannoo addaatti kennee hojiirra oolchuu qabna. Tokkoffaa qajeelfama 83 kan bara 2014 hojiirra oolchuu irratti qaamoleen kan itti gaafatamummaan itti kenname hooggansa irra kan jiru qaamoleen nageenyaa fi kutaaleen hawaasaa xiyyeeffannoo itti kennuu qabu. Erga vaayirasiin COVID-19 gosa deeltaa jedhamu Itoophiyaatti mul'ateen as tatamsa inni vaayirasicha haalaan dabalee namoonni vaayirasii kanaaf saaxilamanii gara dhaabbilee fayyaatti deemanis lakkoofsaanii dachaan dabaleera jechuudhaan Institutiin Fayyaa Hawaasaa Itoophiyaa ibsee jira. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Tsahaayi Daamxoo Finfinneerra. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagalee Ameerikaa sagantaa Afaan Oromoo galgala keessaa saalamaa walakkaa jalqabee aga sa'a 3tti teessoo keenya saatalaayitii Itiyoosaat kan ammaa gadiirratti nu argachuu dandeessu VOA Itiyoophiyaa chaanel yookaan NSS Itiyoosaat virchuwaal chaanel 57°E irratti. Lakkoofsa daaka sistemii virchuwaal chaanel ammoo daawwattootaaf dhaggeeffattoota Itiyoophiyaa Eertiraaf Jibuutiitiif 6,230, ka Somaaliyaatiif 6,231, ka Keeniyaatiif 6,232, ordooftoota VOA 24 yookaan VOA 24 6,233, akkasumas daawwattoota VOA TV yookaan TVMC duwwaajaaf 6,229. Kana malees marsariiti keenya VOA Afaan Oromoof fuulawwan miidiyaa hawaasummaa keenyaa ka Feesbuukii, Tiwiitarii, Inistaagiraamii fi Yuutuubii irratti nu argachuu dandeessu. Ergaan daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenyaa sagantaan dharraa fi isinii qopheessine kanuma irratti raawwata. Qophii boriitiin hamma wal arginutti bakka jirtanitti fayyaa ta'a. Bakka dhumarodaati. Nagaatti.